Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Hundumti keenya yaa mallatteeffannu. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Maatiiwwan Kiristoosin kiristaana, ilma Waaqayyootiin ilmaannan Waaqayyoo kan jedhamtan yeroo kanatti iddoo fagoos dhiyoos biyya keessas biyya alaas teessanii sagalee qulqulluu kana warroonni dhaggeeffachaa jirtan nagaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos anaaf isiniin. Inni nuuf garafamee, inni nuuf madaa'ee, inni nuuf beela'ee, inni nuuf dhoowwatee anaaf isiniif buuseen akkam oltanii akkamiin yeroo kana eegdan. Ameen. Gooftaan keenya qaama dhiphaa hojjaa gabaabaa keessa bulee haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu, dhiiga isheerraa dhiiga fudhatee goonka nama, goonka Waaqa ta'ee samii fi lafti kun osoo hin uumamin haadha malee abbaarraa kan dhalate, addunyaa booda abbaa malee hojii hafuura qulqulluutiin haadharraa kan dhalatee nu fayyise, maqaansaa bara amma baraatti ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Haati keenya, harmeen keenya, giftiin keenya dubaroo Maariyaam yeroo Addaam gannata keessaa ari'ametti abdii isaa kan taate, sababa Hewaaniin gannata keessaa baanee sababa haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamiitiin gannatatti kan nu deebine gonfoo Salamoon kan taate, dukkaana Abrahaam, Tsamrii Gedewoon, obboleettii ergamootaa, suuraa lallaba duuka bu'ootaa, abdii mana kosootaa, saba hundaaf ilma isheetiin walitti kan nu araarsitu harmeen keenya maqaan ishee kan galatoomee fi ol kan jedhanuuf haa ta'u. Ergamtoonni samii, raajonnii fi duuka bu'oonni, ergamtoonni samii, raajonnii fi duuka bu'oonni, dhugoomtonnii fi toltoonni, qulqulloonni martinuyyuu kan kabajamanii fi ol kan jedhanuuf haa ta'an. Egaa kan nama barsiisu Waaqayyoodha, kan nama gorsisu Waaqayyoodha. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqa keenyaatti mata dureen guyyaa har'aa wajjin barannu xumurri addunyaa yoomii, mallattoon isaatis maalidha kan jedhu kaasnetoo wajjin baranna jechuudha. Egaa jecha kana kan gaafate bakka inni oole kan oolan, bakka inni bulee kan bulan, waggaa 3 fi ji'a 6 arraba isaatirraa warroota baratan, duuka bu'oota gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin kan turan, addunyaa kana dhiisaniitoo isa kan hordofan, isheen gati dhabeettidha, isheenii kan qabdu isa waliin kan jiraate garuu jireenya bara baraa qaba jedhanii waan hunduma isaaniiyyuu dhiisanii isaaf dabarsanii warroonni of laatan duuka bu'oota 12 keessaa tokko kan ta'e Maatiyoosis jecha kana nuuf barreesse. Kan gaafatan tokkummaadhaan, kan barreesse immoo Maatiyoos 24:3. Xumurri addunyaa yoomi? Mallattoon isaa hoo maal fa'aadha? Akkuma beekamu manni amantaa keenya soomni Abiyyii yookaan soomni guddichi, soomni gooftaa erga seenee torbee 5ffaa qaqqabneetii jirra. Torbee kanas faarfataa Yaareed qulqullichi Dabra Zayitii jedheetoo ilmaan namaatiif akka galateeffataniif, akka waa'ee isaa dubbachuun namatti toluuf maqaadhaan addaan qoodee ilmaan namaatiif teechise jechuudha. Torbi Dabra Zayitii jechuun immoo tabba zayitii jechuudha. Yerusaalem irraa gara mirgaatti xiqqoo hiiqxetoo tabba argamtuudha. Tabba zayitii maaliif jedhame? Yeroo sana tulluun ejersi tabba sana gubbaarra waan sirriitti jiruuf zayitiin ejersaa iddoo sana bahaa kan turedha. Egaa kanaaf waa'ee dhufaatii keetii nutti himii jedhanii duuka bu'oonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan gaafatan. As keessatti immoo nutis yeroo qabnu keessatti
waan waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waliin dubbanna. Xiqqoo duubatti deebinee seenaa isaa guutuu hubachuu akka nuuf mijatuuf Wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 1 irraa kaanee too ilaala. Gooftaa Yesuus Kiristoos mana qulqullummaadhaa bahee deemee haala manni qulqullummaa ittiin ijaarame duuka bu'oonnis duuka deemanii too itti himani. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaaniin akkas jedheeni. Manni aduun irratti bahee too calaqqisee miidhagee too isinitti mul'atu kuni dhagaadha. Dhagaan kun akka walirratti ijaarametti hin hafuu jedhee too isaanitti hime. Dabra zayitirra taa'ee osoo jiru nutti himi kun yoom ta'a? Yeroon dhufaatii keetii yeroon dhuma addunyaa yoomii? Gooftaanis deebisee jedheen namoonni isin akka hin dogongorsisne of eeggadha. Namoonni baay'een isin dogongorsiisuudhaaf hin dhufu. Ani Kiristoos jedhanii too maqaa kootiin hin dhufu. Namoota baay'ee isin dogongorsiisu lolaa fi oduu lolaa dhaga'uuf jirtu. Kuni ta'uun dirqama, garuu hin sodaatinaa. Xumurri isaa ganaadha. Uummanni uummata irratti, mootummaan mootummaa irratti ni ka'a. Biyyis biyya irratti ni ka'a. Beela, hongee, dhibee daddarbaan rakkinni ni ta'a. Kuni marti jalqabaa ciniinsuti yookaan rakkooti. Yeroo sana rakkoodhaaf daddabarsanii isin kennuu, isin ajjeesuu maqaa kootiif namootuma hunda biratti ni jibbamtu. Yeroo sana namoonni baay'een amantii isaanii hin jijjiiruu, daddabarsanii illee wal kennuu. Raajonni sobduun baay'een ni dhufu. Namoonni baay'een dogoggorsa hammeenya kanaaf jaalalli namoota hunduma gidduudhaan ni baddii jedha. Abbaa jecha kanaa kan ta'e Waaqa keenya maqaan isaa bara hamma baraatti ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Egaa asirratti waan kana yoo dubbannu waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, addunyaan immoo akkamitti akka isa eegaa turte, inni immoo akkamitti akka dhufu dafnee gabaabsinee waliin ilaalla. Sirriitti ilaaluudhaaf beekumsi keenyaa fi yeroon keenyas waan nuuf hin eeyyamneef isuma kana ilaalla jechuudha. Kanaaf dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo laallu, yeroo jalqabaa haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaramii gadaamessa ishee keessa yeroo buletti samiirraa dhufee bittaa diinummaa ilmaan namaa waggaa 5,500 jalatti bitamaa turan isaan irraa dabarsuudhaaf, isaan irraa jijjiiruudhaaf gadaamessa haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaramii keessa yeroo bulutti eenyummaa isaa, waaqummaa isaa, kabajaa isaa hin beeksisne. Kan beeke haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaramiidha. Kanaaf abbootiin haati keenya qulqulleettii dubaroo Maaramiin galata ergamoota gadaamessa ofii keessatti dhaggeeffachaa turte. Abbootiin akkana jedhan, haati keenya ergamoonni samiidha yeroo dhufanitti garaa gadaamessa haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaramii keessatti arganii galateeffatanii gaafa dafanii samii baanis Waaqa abbaa fi hafuura qulqulluu wajjin jira. Waaqummaan isaa iccitiidhaan kan qoratamee irra kan hin gahamneedha jedhanii too abbootiin kan dubbataniif sababuma kanaaf jechuudha. Yoo dhufu gad of qabee warroota tibiitanyaa, warroota ol kaasan obsa isaan barsiisuudhaaf abbaan nagaa, abbaan jaalalaa, abbaan araaraa fi abbaan dhiifamaa gara addunyaa kanaatti dhufee ilmaan namaa fayyisee gara samiitti ol ba'e. Kanaaf anaaf isin immoo dhaloota lama qabna. Dhaloonni nuti qabnu tokko haadhaaf abbaa keenyarraa, sadii qabna dhiifama, dhaloota sadii qabna. Tokko haadhaaf abbaa keenyarraa, lammaffaa bishaanii fi hafuura qulqulluurraa, sadaffaa boolla keessaa yeroo dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Haadhaaf abbaarraa kan dhalannu fooniif lubbuudhaan anaaf isin akkuma dhalanne. Bishaanii fi hafuura qulqulluurraa guyyaa 40ffaa fi 80ffaatti mana qulqullummaa Waaqayyoo keessatti kan dhalanne. Boolla keessaa kan dhalannu yeroo dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Dhiirri kamiyyuu dargaggeessa waggaa 30, shamarreen tamiyyuu ga'eetti waggaa 15 taate too kan dhalattudha. Kanumaaf dhufaatiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yoomii, yeroon isaa, mallattoon isaa maalidha jedhanii duuka bu'oonni gaafatan akka armaan olitti deebisne kanatti isaaniif kan deebise.
Kitaabonni dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haala garaagaraatiin kan nutti himanidha. Kitaaboleen qulqulluun waggaa 8,800 booda addunyaa kana akka dabarsu duruma abbootiin keenya beekatoo turan. Kitaabni Ooritii yookaan kitaabni bara kakuu moofaa keessatti kitaabonni seeraa kitaaba 8 jedhan abbootiin. Isaanis seera uumamaatirraa kaasee aga kitaaba Ruutitti kitaabonni jiran kitaabota Ooriitiiti. Isaan 8 kan fakkeeffamu baroota 8,000. Inni lamaffaa ilmi namaa yeroo dura uumamu sadarkaan qulqullummaa isaa sadarkaa 8ffaarra kan jirudha. Sadarkaa qulqullummaa 10 keessa kan ilmi namaa beekuu danda'u sadarkaan qulqullummaa 10tu jira. Kan laphee, kan foonii jenneetoo addaan kan qoqqoonnu sun sadarkaa 10tu jira. Isaan 10 keessaa sadarkaa 8ffaarra ilmi namaa osoo gara sadarkaa 9ffaatti ol ce'ee seexanni isatti hin karaamu, hin qoramu, abidda waan ta'uuf diinni isa fuuldura dhaabbachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf ilma namaa sadarkaa 8ffaa keessatti dogoggore sana inni immoo fayyisee waggaa 8,000 booda addunyaa kana dabarsuudhaaf kan dubbatudha jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 36 irrattis guyyaa sana abbaa malee ilmi hin beeku jechuunsaa maalidha jedhanii namoonni baay'een yeroo itti dogongoran ni argina. Guyyaa sana abbaa malee namni biraa hin beeku, ilmis yoo ta'e ergamtoonni waaqayyootis namni tokkoyyuu hin beekanii. Dhugaadha jechi kun. Abbaa malee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ilmi kan jedhame, ilmi namaa kan jedhame, hin beeku kan jedhame tokkoffaa irratti Addaami. Abbaan keenya Addaam jalqaba uumamee isa galateeffachaa waggaa 7 gannatii keessa kan jiraate, waggaa 7 ji'a tokkoof guyyaa 17 gannatii keessa kan jiraate, oduu seexanaa dhaga'uudhaan gannatii keessa kan ari'ame uumamni jalqabaa kan ta'e Addaamillee guyyaa sanan beeku na fayyisii jedhee kadhachuu malee. Inni lammaffaa ilma namaa kan jedhame ilmi Daawit foon keetirraa, foon keerraa, foon lubbuu keerraa, lubbuu ilmoo keetirraa dhaladhee tanan bara 5,500 booda si fayyisa jedhee kitaaba Qalemenxoos boqonnaa 3 lakkoofsa 19 irratti akkuma waadaa Addaamiif gale foon uffatee ilma namaa kan jedhame foon uffachuusaa nama ta'uusaa beeksisuudhaaf ilmi namaayyuu hin beekuu jedhe. Waaqa dhugaa nama goonkaa jenneetoo akkuma dubbannu. Innis akkami yoo jennee ilaalle Alaazaar gaafa du'e bakka jirutti duuka bu'ootatti Alaazaar du'uu isaa itti hime. Gaafa gara boolla Alaazaar dhufu Alaazaar eessatti awwaaltanii jedheetoo gaafate foonummaa isaa ibsuudhaaf. Alaazaar ka'ii jedheen waaqummaa isaa ibsuudhaaf. Akkasumas immoo dubartittii waggaa 12 dhiigni ishee lola'aa ture sana yeroo huccuu ishii tuqxu eenyutu uffata koona tuqee jedhe. Akka namummaatti duuka bu'oonnis kana waan hin hubataniif namoota baay'ee akka horiitti si duuka yaa'u kana keessaa baay'ina isaaniitirraa kan ka'e akkan si faana yaa'u kanniin keessaa akkamitti eenyutu na tuqee jettaa jennaan humni tokko narraa ba'eera, ati dubartittiin nana fayyinni siif ta'eera jechuunsaa akkuma waaqummaa isaatti. Anaa fi abbaan tokkuma. Abbaanis immoo jedhe wangeela Maatiyos irratti akkuma dubbatu abbaan amma booda nama tokkoyyuu hin murteessu, murtii hundumayyuu ilma isaatiif dabarsee laatee jira jedheetoo akkuma dubbatu jechuudha. Kanumaaf ilmi namaa yeroo dhufaatii isaa abbaa malee kan hin beeku hin jiru. Inni biraa kana jechuun maalidha? Iccitii Sillaasee kan ittiin mul'atu jechuudha. Sillaaseen abbaan lapheedhaan, ilmi jechaan, hafuurri qulqulluun jireenyaan kan fakkeeffaman sadummaa isaanii osoo addaan hin baasin kan jiraatu jechuudha. Kunis akkamii yeroo jettan laphee abbaatiin hafuurri qulqulluu fi ilmi ittiin hin yaadu. Jechummaa ilmaatiin abbaa fi hafuurri qulqulluun hin dubbatu. Hafuura qulqulluudhaan abbaa fi ilmi ittiin jiraatu. Aduu, geengoo, oo'a, ifa addaan baasuu akkuma hin dandeenye kana Sillaasees qaama sadana addaan baasnetoo himuun yookaan beekuun hin dandeenye.
waaqayyo namni arge hin jiru ilmi isaa tokkichi nutti hime malee jedhaniitoo akkuma dubbatan laphee waaqaa keessatti yaaddamteetoo kan turtedha. Yeroo kanas isaanis duuka bu'anii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafatan, maalidha kun maali? Ta'umsi isaa kun maaltu ta'a? Manni qulqullummaa kun akkamitti haa diigamu jettaa? Akkamitti diigama namoonni jedhanis yeroo sana hin ka'an. Hin diigama kan jedhame mana dhagaa irratti ijaarame sana qofa osoo hin ta'in ani yoo isin ajjeestan iyyuu guyyaa 3 booda du'a moo'eetanan nan ka'a jechuusaati. Mana qulqullummaa sanis akkuma jedhame raajiin sun akka hin hafneef bara araaraa 70tti loltuun Xiixoos jedhamu tokko loltuu warra Room kan taate dhufeetoo mana qulqullummaa kana hin diigee Yerusaalem keessatti kan ijaarame hin diigee Ayhuudoota warroota Israa'el naannoo nama 100,000 hin gurguree namoota immoo miliyoona 1 ta'an hin ajjeesee dhiigni mana qulqullummaa keessatti hin jigee mana qulqullummaa keessatti dhiigni hin jimu asaaman yookaan booyyeen mana qulqullummaa keessatti nyaatamu jedhamee akkuma barsiifamu innis mana sana keessatti qaleetoo hin nyaate haga bara 70 kaasee haga bara 1947tti Israa'el kaartarraa badde mootummaan qabdu ture. Raajiin kun akka raawwatuuf manni kunis diigame. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis warroonni Ayhuudotaa hammeenyaan ka'anii too gooftaa keenya gaafa fannisan innis guyyaa 3ffaatti du'a moo'etoo du'a ka'e kabajaa fi ulfinni isaaf haa ta'u. Egaa isaanis yeroo jedhaniin waan 11 kan ta'u isaanitti hime. Anaaf isin immoo muraasa keessaa wajjin ilaalla. Tokkoffaa irratti eenyumtillee akkasiin hin dogoggorsiisne of eeggadhaa. Namoonni baay'een maqaa kootiin hin dhufu ani Yesuusii ani Kiristoosii jedhanii too isin dogoggorsiisu. Kanaafiyyuu isin of eeggadhaa. Qorannooma biyya keessatti yeroo tokko ta'u kanallee yeroo ilaalle bara 2012tti qorannoo taasifame Ameerikaa keessatti namni tokko ka'ee ani Kiristoosii ani Yesuus jedheen nama 132 dogoggorsiisee too kan jirudha jechuudha. Akkasumas immoo biyyuma keenya Itoophiyaa keessatti illee yeroo ilaal baraasee Sarsa Dingil namni tokko ka'ee ani Yesuus jedhee duuka bu'oota 12 dubartoota 36 ardiitoota 72 qooddatee ani Yesuus jedhee too yeroo rakkisaa ture biyya keessa deeme too. Yeroo kanas Atsee Sarsa Dingil isa fuulduratti dhiyeessanii atimmaa Kiristoos yoo taate barumsa bichaa maqaa bichaa osoo hin ta'in hojii isaas raawwachuu qabda jedhanii too fannisanii too fannoodhaan akkuma isa adaban jechuudha. Keeniyaa keessattis yeroo tokko akkuma ka'ee yaadatama. Ani Kiristoos jedhee namoota uffaana hordofsiisee yeroo ka'utti oduun kun mana mootummaatti dhagaamee fuulduratti waamaniiti. Ati eenyu ani Kiristoosi? Enna maal gootaree nan barsiisa. Dhugaa baastamoo hin duuta. Du'a sitti murteessina. Ani Kiristoosii miti jedhee inni amanee galee raajii sobaa ta'uu isaa ragaa baheera jechuudha. Akkasumas immoo kitaabuma irratti seera raajotaa duuka bu'oota hojii ergamoota jechuudha. Boqonnaa 5 lakkoofsa 36 irratti illee Taa'odoos kan Gibsii Yihuudaan kan Galiilaa masichi samiidhaa ergame fayyina ilmaan namaatiif kan laatu nuyi jedhaniitoo kaanii hedduu dogoggorsiisaa turan. Bineessichi isaan irra bule sun karaa siidaa yookaan dhagaa keessa buleetoo ilmaan namaa bara hedduuf kan sobaa ture haga dhagaan dubbachuutti. Aduu harkasaa keessaa harka mirgaa irratti urjii harkasaa bitaa irratti qabatee ani waaqa jedhee ibidda samiidhaa buusee namoonni baay'een immoo dhuguma inni waaqa jedhanii too rakkatanii kan badan baay'een isaanii jiru. Waaqni abbaan keenya warroota badan mana isaa keessatti nuuf haa deebisu. Lammaffaa irratti lolaa fi oduu lolaa dhageessanii jedheen waraanni addunyaa haala garaagaraatiin kan gurra namaatiif dhaga'uudhaaf namatti hin tolle waraana kan jedhame biyya guutuu keessatti yookaan namoota lamaa fi biyyoota muraasa gidduutti kan ta'u kana osoo hin ta'in waraanni eessatti eegalee samii irratti eegale Mikaa'elii fi awreen sun yookaan bineessichi samii gubbaa irratti wal lolan hin dandeenye gara lafaatti darbatame. Gaafa gara lafaatti darbatamu Qaayel dhara barsiisee Qaayel obboleessa isaa Abeel dhagaa kaasee ajjeese. Akkanatti ka'e. Achiin booda xiyyiitii, kilaashii, cuubee
niwukilaara, awutoomik boombii haala garaagaraatiin guddachaa kan dhufedha. Egaa akka addunyaan keenya immoo hanga ammaatti waraana gurguddaa 2 kan dabarsiteedha. Innis waraana addunyaa tokkoffaa bara 1914 eega 1918tti lola tureen namoota miiliyoona 22 kan ta'an kan dhuman. Waraana addunyaa lammaffaa keessatti bara 1939 eega 1945tti miiliyoona 60 ol kan ta'an kan dhumanidha. Kanarratti dhaabbatee Albert Einstein namichi jedhamu yookaan saayintistiin jedhamu lolli addunyaa sadaffaa maaliin akka ta'u hin beeku, garuu lolli addunyaa arfaffaa dhagaadhaa fi uleedhaan kan ta'u jedhe. Maaliidhaaf meeshaan biyyoonni qabatanii jiraatan baay'ee ulfaataa kan ta'e, warroon akka Raashiyaa, warroon akka Ameerikaa isaan sadarkaadhaan warroota niwukilaara hojjechuudhaan dorgomaa kan hin qabnedha. Biyyoonni hundumtiyyuu akkuma humna isaaniitti meeshaa qabatanii jiru. Meeshaan kun dhuka jechuun guddinni biyyattii 0 irratti kan deebi'u, ganaa tokko jedheetoo kan duubatti deebi'u. Egaa amma booda immoo namaan osoo hin ta'in waraannotumti ta'anillee warroota roobootiidhaan kan hojjetamedha. Waa'ee kana iyyuu raajisaa irratti akka jajjabaatti kan fiigu, akka hiriirootaan kan deemu, gimbii kan koru, karaa ofiirra kan deemu, duubattis kan hin deebine, walis kan hin dhiibne, hiriira gidduu kan darbu, dallootas kan koru, akka hafuuraatti kan socho'u, maskootiidhaan kan seenu. Waan garagaraa kan raawwatu loltoota akkanaa kun akka dhufan hin dubbate. Kirekkiriin yookaan lolli jeequmsi hedduu achi keessatti akka ta'udha. Egaa itti aansee sadaffaa irratti beelli akka ta'u dubbate. Waraana taane beelli yoo biyyi nagaan ta'inii osoo nyaatanis beela'u, yoo jaalala hin qabaatinii osoo dhuganis dheeban, hin ciisne malee hin rafnu yoo biyyi nagaan ta'inii. Kanaaf beelliin dhufaa. Beelli immoo abbaa keenya Yaaqoobillee gara Gibsitti galchee baarummaa meeqaf akka isaan taasise ni yaadattu. Seera uumamaa gubbaa irratti kan nuuf barraa'e. Beelli yeroo jennu addunyaa irratti beela ciccimaan 10tu darbe. Ciccimaan baay'ee namoota hedduu kan gatii kafalchiise. Hayanyaa matoo kifla zaman isa jennuu sana keessatti bara 1958 eega 1962 biyya Chaayinaa keessatti namoota 10 eega miliyoona 10 eega miliyoona 30 kan fixe. Biyya Sooviyetii gamtaa Sooviyeet keessatti bara 1921 eega 22tti namoota miliyoona 9 kan fixe Sooviyeet. Yuukireen keessatti bara 1932 eega 1934 irratti nama miliyoona 8 eega miliyoona 7 eega 8tti kan fixe. Biyya Chaayinaa kaaba bahaatti bara 1927 irratti miliyoona 6 kan fixe. Chaayinaa Heen keessatti bara 1943tti miliyoona 5 kan fixe. Kaaba Kooriyaatti bara 1955 eega 99tti nama miliyoona 3.5 kan fixe. Hindii keessatti bara 1943 miliyoona 3 kan fixe. Chaayinaa Hunaan keessatti bara 1929 miliyoona 2 kan fixe. Sooviyetii Yuukireenii Ruusiyaa keessatti miliyoona 2 kan fixe. Kaambooliyaa bara 1979tti miliyoona 1.5 haga miliyoona 2tti kan fixe. Lola hamaa gurra namaatiif dhaga'uu, beela hamaa gurra namaatiif dhaga'uun kan namatti hin tolle, gara jabeenyummaadhaan kan guutame, abbaan ilma ofii dabarsee kan kennu, haati kan ilmoo ofii dabarsitee kennitu. Bara abbaan ilmatti ajjeese, ilmi abbaa ajjeese, haati intala gurguratte, intalli haadha ofii aarsaa taasiste jenneetoo gurra namaatiif dhaga'uu kan hin dandeenyedha. Egaa yeroo kana mallattoon akkanaa kunniin hin raawwatama. Kanaafiyyuu isin immoo of eeggadhaa jedheetoo kan dubbate. Abbaan mul'ataa Yohaannis illee waa'ee kana mul'ata isaa boqonnaa 8 irratti, boqonnaa 9 irratti, boqonnaa 16 irratti hanga wantoonni lafarra jiru tokko sadaffaan isaa akka dhumu, aasan yookaan qurxummiin garba keessa jiran, loon lafa kanarra jiran, namoonni lafa kanarra jiran, ergamtoonni maayitamiin samii yeroo hiikamutti jedha. Mallattoon samii yeroo hiikamu irratti ergamaan samiidhaa dhufee lolli hin afuufee, yeroo kana beelli hamaan hin ta'e, namoonni hanganaa hin dhumatanii, lafti hin kirkirtee,
waan garaagaraa gurra namaatiif dhaga'uudhaaf kan hin turre kunniin hundumti isaaniiyyuu hin ta'a. Hongeen hin ta'a, dhibee daddarbaan hin dhufa. Egaa akka yaa saba Waaqayyoo hundumti keenya bal'inaan kan yaadannu dhibee daddarbaa kana keessatti meebii HIV AIDS ta'uu danda'a. Sadarkaan nuti keessa jirru irratti sanillee xiqqoo taanetti yeroo nuti gurguddannu irratti himamuu kan eegalame jechuudha. Egaa nuti kan sirriitti beeknu dhibee koronaati. Dhibeen akka koronaa garuu koronaa dura kan ture dhibee 10 kan sadarkaa addunyaa irratti kan galmaa'e bara 165 Antooniyeem Impileej dhibeen jedhamu nama miliyoona 5 kan fixe bara 1940 bara 541 akka 542 irratti nama miliyoona 25 kan fixe Isfaaniyaa irratti bara 1346 hanga 1348 irratti du'a gurraacha kan jedhamu nama miliyoona 75 haga miliyoona 200tti. Koleeraan nama miliyoona 1 qofaan nama miliyoona 1. Koleeraan lammaffaa dhufee nama 800. Filuu qofaan jedhamu nama miliyoona 25. Influenza nama miliyoona 2 qofaan sadaffaa dhufuudhaan nama miliyoona 1. HIV AIDS nama miliyoona 32. Koronaan haga ammatti miliyoona 6 kan fixe jedhee addunyaan waa'ee dhibee daddarbaa kanas lola irratti itti aansee akka dhufummoo addunyaa kanarratti kan dubbatamedha yaa saba Waaqayyoo. Kanaaf Waaqayyo immoo arjummaa isaatiin dhibee addunyaa kanaa hammeenya yeroo kanaa jibba yeroo kanaa irraa nu baraare jaalala isaatiin mana isaa keessatti walitti nu haa qabu. Kan itti aansee laftiin kirkiroota lafaa inkirkirtii jedheetoo isaanitti dubbata. Yeroo kanas immoo mannaawwax jedha inni Amaariffaa Luqaas 21 lakkoofsa 11 irratti magaalaa kan buqqisu kirkiroota hamaa hedduun isaanii jiran. Isaanis Chaayinaa keessatti nama miliyoona 8,300,000, Sooriyaa keessatti nama 200,000 Indooneeshiyaa, Iraaq, Chaayinaa, Jaappaan loluun akkana kana keessatti kirkirri biyya iddoo garaagaraa irratti hin ta'a bakka tokko qofa irratti osoo hin ta'in. Kanumaaf hammeenya kana jalaa kan bahuu dandeenyu anaaf isin yoo qalbii jijjiirranne gara Waaqayyootti yoo kadhanne hammeenya garaa keenya keessa jiru yoo ofirraa fageessine. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 18-20 kirkirri lafaa guddaan ni ta'a. Ergaa namni lafarratti uumamee kirkirri akkasiis ta'e hin beeku. Ilaala ganaa kan ta'udha jechuudha. Kirkirri akkasii ta'e hin beeku. Kana jechuun immoo lafti yoo kirkirtu qabeenyatu barbadaa, ilmaan namaatu dhuma, waan abdii nama kutachiisu, waan argine hin beekne kan nama taasisudha jechuudha. Kanaaf Waaqayyo kana jalaa nu haa baraaru. Nuti immoo kun ta'uunsaa dirqama. Immoo Wangeela Luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 11 irratti wanta nama sodaachisu jechaan ibsamuu kan hin dandeenye wantoonni hammeeyyoonni baay'een hin ta'a. Erga addunyaan uumamtee wantoonni akkanaa ta'e kan hin beekne ergamtoonni hin dhufaa jedheetoo Raa'ii Yohaannis boqonnaa 6 irratti inni dubbatu. Kuniyyuu hunda'u fuulli isaanii kan farda fakkaatan, mataan isaanii kan nama sodaachisu, gaafa kan qaban hunda'u Iskindir hidheetoo kan itti cufeetoo teechise yeroo sanatti. Lolli sunillee akka ta'u isaan yeroo san jalaa hin banama. Yeroo san ammoo namoonni baay'een kan sodaatanidha. Wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 25 irratti aduu fi addeessa urjiin mallattoo ni kennu. Namoonni waan samiidhaa dhufu ilaalanii ni rifatu. Samiirraa waan garagaraatu dhufa yeroo dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Wantoonni nama sodaachisu akka yeroo duraa du'uudhaaf hin dhufu, akka yeroo duraa fayyisuu, akka yeroo duraa rukutamuudhaaf hin dhufu, akka yeroo duraa arrabsamuudhaaf hin dhufu. Amma teessoo isaa kabajaa irratti ergamtootaan galateeffamee haadha isaa qulqulleettii dubaroo Maariyaamii wajjin qulqulloota isaa wajjin kabajamee teessoo kabajaa irra taa'etoo kan dhufu jechuudha. Silas akkasumas immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irratti maayitamii jaaffaan yookaan mallattoo jaaffaan yeroo hiikamutti aduun ni gurraachoftee, addeessis dhiiga uffatee, urjiinis ni harcaatee. Ilmi namaa yeroo kanas sodaan guddaan keessa isaa keessatti hin uumamee
Achi booda namoota amananiif adda isaanii irratti maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu jedhamu hin barreeffama. Awuree yookaan bineensichi dhufe sun immoo isaan hin waraana, jabaateetoo isaan hin waraana. Warroota isa amananiifis isaanis mataa isaanii gubbaa irratti hin barreeffama. Waggoota 3.6 yookaan torbee 42 raajiin sobaa inni dhugaa sun sobaan sun hin dhufaa. Innis immoo biyya hin rakkisaa, raajii hedduu hin raawwataa. Namoonni baay'een kan ammaa eenyutu danda'a jedhee hundumti isaaniiyyuu isaan hordofaa. Achiin booda immoo warroonni akka Eeliyaas, warroonni akka Henook samii gubbaa irraa hin dhufuu. Isaanis immoo isatti hin himuu, sobaa akka inni ta'e hin dubbatu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 irratti Waaqayyo loltoota isaa kan dhoksee qabu san Goog Magoog kan jedhu sun hin dhufuu. Mootiin Iskindir warroota isaan hidhee itti cufee jiraachise san isaan jalaa hin banu. Namni isaan danda'u hin jiru. Lafa kanarraayis namoota hundayyuu hin fixu. Armaageedoo lolli jedhamu inni dhumarratti kan eeggamu sun lolli sun hin ta'a. Erga kun dhumee boodatti immoo guyyaa 7 qilleensi lafa kana hin qulqulleessa. Ittaansee jaafa qilleensi lafa hin qulqulleessa. Achi booda dhufaatiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin ta'a. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhufu qulqulloota isaa wajjin nu haa dhaabu. Torbaffaa raajii sobduun kun akkasin hin dogongorsiisan, namoota baay'ee hin dogongorsiisu. Isaanillee waan hedduu kan raawwatanidha. Aduu fi urjii harkatti baatanii deemu, hin sobuu. Wanni isaan dubbatan dhugaa fakkaata, nama ililchiisu, raajii hedduu raawwatu, waan namatti hin mul'anne bakka waan baay'ee kan mul'isanidha jechuudha. Isaan immoo hammeenya ilmaan namaatirraa kan ka'e immoo 8ffaan jaalalli namoota gidduudha hin badaa. Yaa saba Waaqayyoo, kun immoo waan ulfaataadha. Nama gidduu jaalalli yoo hin jiraanne baay'ee hamaadha. Jaalalli yoo jiraate bishaanis dhuganii bulu. Jaalalli yoo jiraate biyyis kan nagaa kan taatu. Jaalalli yoo jiraate Waaqayyos kan namatti gammadu. Namni hundiyyuu wangeela hin beeku namni jedhamu hin jiru yeroo san hundumtiyyuu hin dhaga'anii. Daani'el boqonnaa 9:4 irratti raajiin sobaa hordofanii ni dhufu. Abbaa sobaa kan jedhame sun innis hin dhufa. Yeroo sanas namoonni hedduu isa wajjin akka dogongoran. Raa'ii boqonnaa 13:18 irratti namni sammuu qabu haa hubatu. Lakkoofsi kunis lakkoofsa namaati. Innis immoo 666 jedheetoo warra seexanaa sana kan isaan wajjin samiirraa gadi hordofsiisee gadi fidu. Namoonni immoo sammuu qabaatan lakkoofsa kana haala ka'an jechuun inni nama jechuudha. Lakkoofsa namaa jechuudha. Lakkoofsa namaa jechuun ciqilee 3 fi taakkuu 2 dheeratu hojjaan isaanii jechuudha. Egaa akkanuma irratti immoo isuma kana irratti raa'ii boqonnaa 13 lakkoofsa 1 irratti bineensa guddaan yeroo galaana keessaa bahuun argee mataa 7 fi gaafa 10 qaba. Akkasumas immoo achirratti mataa isaa sana irratti waan uffatu gonfoo ofirraa qaba jedheetoo kan dubbatudha. Yaa saba Waaqayyoo, yeroo hammeenya yeroo sana keessatti immoo namni mallattoo bineensicha kanaa hin hordofne bituus gurguruus hin danda'u. Isaanis immoo akkuma beekamu warroonni amantaa biizinasii guddaa warroonni sochoosan hin jiranii. Yeroo sana birrii namni namarraa fuudhee baatee deemu hin jiru. Maayikiroochiipsii wanni jedhamu nama hundumayyuu isaan keessatti sin awwaalamaa. Bituunis gurguruunis hin danda'amu. Warroonni qabeenya qaban kunniin jaalatanii osoo hin ta'in dirqamaan nuuf bitamu, nuuf sagadu, Waaqa keenyatti amanuu kaayoo jedhu waan qabaniif isaanis gara keenyatti hin deebi'u. Namni waan kana hin qabne immoo hundumayyuu tokko isaa gochuu hin danda'u jedheetoo akkuma dubbatu bineensichi sun yeroo garba keessaa bahuun argee jedhe. Garba kan jedhuun addunyaa tana, bineensa kan jedhe abbaa sobaa kan ta'e diina keenya seexana, mataa 7 qabaa kan jedhuun cubbuu gurguddaa addunyaa hangafa cubbuu kan jedhame 7. Innis cubbuu Addaam waaqa ta'uu kan hawwe. Seexannis dhufeetoo ani waaqa anaaf sagadaa anaaf jilbiifadhaa jedheetoo kan dubbachaa ture. Lammaffaa irratti immoo du'aa Abeel dharaan ajjeefamuu isaa Qaayel obboleessa isaa kan ajjeese. Inni kunis cubbuudha. 3ffaan ijaarsa Baabiloon ijaaruu isaaniitii. Namoonni sun yeroo sana immoo isaanis achirraa taakkuu ciqilee
5,432 fi taakkuu 2 ol ijaaranii waaqa waraanna jedhanii yeroo eboo gara samiitti ol darbaa turan. Seexannis immoo eboo isaanii sana dhiiga turee fi dhiiga dibee fi gad isaaniif deebisaa ture. Abbaa waraannee, ilma waraannee, hafuura qulqulluu waraannee jedhanii cubbuu isaaniitti kan gamaa turan. Afaan isaanii sool keessa kan jalaa laaqqame jechuudha. Cubbuu Sodoomii fi Gamoraa hin yaadattan yoo ta'e, dhiirri dhiira wajjin, dubartiin dubartii wajjin wal qunnamtii gochuu qabna, wal fuudhuu qabna jedhanii akka barbaadan kan ta'aa turan. Ammas immoo biyyoonni addunyaa keessa kan jiran dhiirri dhiira wajjin akka fuudhu biyyoonni 10 bilisaan kan eeyyamteedha jechuudha. Cubbuun inni 5ffaa immoo Israa'el xaa'otii waaqeffachuu isaanii. Sabni Israa'el yeroo xaa'otii waaqeffatu Waaqayyo baay'ee isaanitti gaddaa akka ture kitaabonni mana amantaa keenya baay'een isaanii nutti dubbatamu. Ajjeefamuu Zakkaariyaas Wangeela Maatewos 23 luboota mana qulqullummaa keessaa baasanii ajjeesuu, hin waraanuu, dhiiga isaanii lolaasuu, dharaan isaan hidhuu, rakkoo hedduu isaan irra geessu. Har'as jira saba Waaqayyoo wantoonni akkanaa. Du'a ilma Waaqayyoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa addunyaa fayyisuudhaaf dhufe isaan osoo beekan iddoo guddaa kennaniif ta'u kan isa kabajan. Inni immoo isaan immoo dhufanii too isa fannisanii isaan ajjeesanii warri san beekne marti garaa isatti jabaatanii shuba fannifame jedhanii too gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo fannifamu kan itti ililchaa turan. Inni ilmaan namaa fayyisuudhaaf tokkichi fannifamuu wayya jedhanii isa fannisan. Dhuguma tokkichi fannifamuun immoo fayyina addunyaa waan ta'eef isaan hundi osoo fannifamanii addunyaa waan hin fayyisneef tokkichi fannifamee addunyaa fayyise. Isaaniif garuu cubbuu isaanitti ta'e. Dhumarratti bineensichi suni Waaqayyoo fi maqaa Waaqayyootii fi bultoo isaa ni arrabsaa. Samiirra kan jiraatanis qulqulloota hin waraanaa. Waaqayyo abbaa keenya, ani Waaqayyo waaqni biraa hin jiru jedheetoo Waaqayyo hin ganaa jechuudha. Dursa irratti waaqni biraa hin jiru, waaqni ana qofa jedheetoo Waaqa hin ganaa. Achi booda irratti amantiinsaa tokkoyyuu hin jiru. Waaqa erga kanee boodatti bultoo isaan arrabsaa haadha keenya qulqulleetti dubaroo maadamii gaafa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos deessee gara Gibxiitti Heroodis irra bulee dubartii biyya Gibxii irra bulee haala garaagaraatiin ishee arrabsaa fi ishee rakkisaa akkuma ture jechuudha. Warroota isaa qulqulloota isaa immoo hin waraanaa. Qulqulloonni akkamitti akka isaan qoramanii gammoojjii keessatti garaa ofii beelaaf dudda isaanii garafamuudhaaf qorraa fi beela dheebuu gammoojjii keessatti danda'anii qorumsa seexanaa obsanii too warroota dabarsan. Isaanis hin waraana humna qabu isaan fixatee too yeroon isaatis ji'oota 42f kan moo'uudha. Kana arganii namoonni hundumtiyyuu isaan duuka ka'anii isaaniif ni sagaduu. Warroonni isaaniif saganne tokkichumtillee hin jiru. Isaan immoo namni isaanii waan isaanii hin hojjenne bituus gurguruus hin danda'u. Yeroo booddarra dhuma isaa irratti immoo warroonni akka Eeliyaas, warroonni akka Heenok dhufanii too hin barsiisu. Isaaniinis lola guddaan isaan gidduutti hin ta'a. Yeroo kana isaanis barsiisanii wareegamummaa hin fudhatu. Achi booda aduun ni dukkanooftii, urjiinis ni harcaatii. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ergamtootaan marfamee teessoo kabajaa isaatirra taa'ee yeroon dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin ta'a. Abbootiin keenya immoo waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni hin dhufaa jedhanii kitaabonni awaalidii nuti jennuun kunniin hin dubbatu. Bara kam dhufaa? Barri isaa bara Yohaannis, jiini isaa immoo ji'a Maggaabitii, guyyaan isaa immoo guyyaa Sanbataa jedhanii too nutti dubbatu jechuudha. Egaa
Guyyaa kana jechuun immoo guyyaa dhufaatii isaa namni tokkoyyuu hin beeku. Akkamitti beekamaa yeroo jenne barri Yohaannis baroota jiran keessaa baay'eedha. Jiini Maggaabitiin illee ji'oota jiran keessaa baay'eedha. Guyyaan Sanbataallee akkuma beekamu guyyaan baay'eedha. Garuu kana haa ta'u malee namoonni beekan tokkoyyuu isaaniiyyuu hin jiru dhufaatii isaa. Yeroo dhufaatii isaa ዳዊትillee dubbata እግዚአብሔር ገሃደ ይመጽእ ወአምላክነሂ ኢያረምም እሳት ይነድድ ቀድሜሁ Waaqni keenya hin dhufaa, hin callisuu, hin dubbataa, ibiddis fuuldura isaatti hin boba'a. Ibiddi akkamitti fuuldura isaatti boba'a? Warroota waan gaarii hojjetaniif ibidda bara baraatiif oo'a malee kan nama hin gubne, qulqulloonni kan gammachuudhaan keessa jiraatan ibiddi waaqummaa hin boba'a. Warroota immoo waan badaa hojjetan, warroota jecha isaa hin amanne, warroota ani waaqa jedhaniitoo namoota hedduu dogongorsiisaa turan ibiddi bara baraa abaaramtoota isin ijoollee abbaa kootiitii miti eessattan sin beeka beela'ee na nyaachisne dhoobadhee na dhobaasne daaree natti hin uffisne addunyaan osoo hin qophaa'in isa isiniif qophaa'e abidda bara baraa sana keessatti gubadhaa jedheetoo warroota darboo osoo hin ta'in eebbifamtoota ijoollee abbaa kootii jedheetoo warroota waame wajjin walitti nu dabalee mana isaa keessatti nu haa jiraachisu. Ameen. Hammeenyi bara baraattu jira yeroo dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo dubbatamutti Yoosef Waldakooriyoon namichi jedhamu kitaaba isaa irratti waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haala hedduun barreesseera. Lolli guddaan yeroo biyya irratti ta'u dubartittiin tokko daa'imaa ilma tokkicha qabdii, qabeenyas qabdii. Ilma ishee kana immoo jiraachistee iddoo guddaadhaan gahuu barbaaddi. Yeroo sana immoo beelli ta'ee namoonni hundumtii caakkaa keessatti galan. Ilma ishee fudhattee deemteeti. Waan gootu dhabdeennaan mucaa koo osoo hin jiraadhe anatu si jiraachisa sitti fuudhe tanan bakka wayitiin si ga'a jedhee tanan yaada. Amma booda immoo ati rakkachuu fi addunyaa kanarratti dhiphachuu malee homaa wanti si dhufu hin jiru jettee ilma isheen qaltee jedha saba Waaqayyoo. Isheenis beeloftee ilma isheen qaltee warroonni Yihuudootaa fiiganii dhufanii mana kana waan nyaatantu jira moo jedhanii yeroo itti seenanitti. Isaanis dhufanii hin jira eessaa fidde jedhanii yeroo gaafatan mucaa kootii yaa saba Waaqayyoo kana nu haa oolchu Waaqayyo abbaan keenya. Raajiin kitaaba irratti dubbatame baay'een isaa raawwateera. Yeroon dhufaatii isaa gaheera. Dhiyaateera. Anaaf isinis qalbii haa jijjiirrannu gara Waaqa keenyaatti lapheedhaan haa deebinu. Waaqayyo kan nurraa barbaadu imimmaan keenya nu yaadni garaa keenya yoo isatti deebi'eedha. Kanaaf yeroo dhufaatii isaa nutis qulqulloota isaa wajjin mirga dhaabannee qulqulluu jennee uffata adii uffannee akka isa galateeffannu Waaqayyo qulqulloota isaa wajjin walitti nu haa dabalu. Nu kakaasee kan nu jalqabsiise kan nu xumursiise Waaqa abbootii keenya maqaan isaa bara hamma baraatti ol kan jedhe nuuf haa ta'u.